Maal jechuun kam jechuudha? Maalati wanni tokko maal wanni tokko buleetii jala barbaadu. Maa buleessa jedhu mee dura fakkeenya buleetii jala barbaadu qofa naan. Laa ammaan takka irraan barbaadu. Naafisiin qofaan fedha. Ayyoo maal fakkeenyaaf koo hin jarjariin buleessa jala akkasii. Maallaqa biraa gaafattaami ilkee ta'e kanarraa kana buleessa hin jarjariin ilkee gosa jabseetiin baatii hanqa isiin lafa taa'u jirtu kana hoo dhageesse daqiiqaa tokkicha maallaqa itteetti dubbatte san. Guyyaa tokkichaan gaafadheen siin jee bara. Daqiiqaa tokkicha san maallaqatti zaabdaafin siin jee edda maallaqa biraa gaafattanii. Ati rabbi sodaattu. Rabbi ni sodaadha garuu mujjirma. Duuba gaafa duree tokko walitti baafadhu hin jireenya fakkeenyaaf. Waan biraa quban qabne yoo si taate kan bugooname. Yoo si taate. Hambari isaan lachuu wal qixa laala. Fakkeenyaaf dhiis jechuun baanaa bara. Ana moo si beeka. Ati rabbi heddummeessu jirta. Si beeku bara si beeku. Rabbi heddummeessu jirta. Rabbi miskiinaa fi dhalaa miidhaa jee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو داوتو تولدفتو تغني جرى جرتو سنين جتا أران تنجا جراتو في من جامع جرا كاميرا خير روي فديتين فيديو أدى إرد له بديما نفعنا تران السنين جا إيجا أمان تناقنو رفات جرا كاميرا خير ستين روي فدي من بلا من اللي ننجد جرا من جمسي سنو بليس خيارات تطاو جرا نفعنا تران السنين جا ايوه السلام أيه أكمل نجاح هيا هذا هي بقرب نجاح ستي وقع أيوة بلستني بيتا ما نبلش مالي بلسي أيوة مالي بيني بيتا سو بيتو مالي بلسي ما وين ما فاكرين ما نريد نبلش ما نابيت دران مالي بلسي درتي هذه وين نبلش سرامو نمرة بقى شرب بينا نبتمي ستين جمع كنا خوتونا جت ملء إيه قال سنتر بينا نبتمي لا أتيني أمنا ندبر نمدرانو جيجرو ميرا بقى أزايو ما قبض وان بلسي سني فكرة بيتات مالي في ربي غالي بكنيا فلا أنا سيامنا نفتقى هاسون سكبني قوي بيتا درون إمبيو بدي بلستني بيتا قام تام مري بدي بلستر نبني بكنيا بكوا بلستر كنيرو فاكمل لبعه إفمر راي في الراسي نامدي في الراسي أكم في الراسة ما كم جيجي دورو مال جيجي لكن يجوا مال جيجي مال جيجي مال وان نانجي توان نقول تكاتر دبرتون دني بيتا دي أما نانجي بيرامبر بادوتي أكم جيجو مال وانا ريدا دبره نابدوا والقول مال فكنيا ما سوى دمي بكنيا مال نقولي وجوني سيجار سيسانا بدو أكم جيجو بغن عرفتيو مال جيجو ركني نما يا مني بي وانا نقول مالي ما أما أنا خيس ما أنتوا ركن مال جيجو أكم جيجو Maalati wanni tokko buleetii jala barbaadu. ما بلسه يجد مدرب fakkeenya buleetii jala barbaadu qofa naan. لا أمان تكرر بربادون ناقصين أيوة ما fakkeenya بي كوين جرجرين بلسه يلا كسيمت أما fakkeenya بيزين ما لبولي har'a dubbiin tajaajilaatiin miti naatiraati waan barbaaddu qofa waan itti kan isiin raban takka isin barbaadu lola tokko isin qabnu amma isin fakkeenya maal la godhe itti sibitti amma fakkeenya bisiin si ijoolleetti gaaran nageessite isa walgaree dha isiin obboleessa qabduudha moo maali wanni itti sirraa barbaaddu hanba isiin akka obboleetti ijaatti ilaala fakkeenyaaf isiin nama wallabdee duraan malee maal isirraa barbaade mee fakkeenyaaf darumii jecha tokko waan isin jee eessa si geesse fakkeenyaaf hin qabu waan takka irraa hin qabuun ishiin kita keessirraa hin qabuun fakkeenya waan niira laga isirraa hin qabu isiin nama wajjin dalallee jechuudhaati wanni haboo nama wajjin dalallee bilisa mee hin jarjarin mee dura isiin tun dhalaadhaami dhalaadha banniin beekanis obboleettiin hin qaba baranis amma fakkeenyaaf miidhaa isin hin bara miidhaa isii yoo fedhu baaste maal mashkuulli dilluun haa fakkeenyaaf niira irraa fuudhette immoo maal irraa fuudhette isiin atiitu isiidhaan fuudhaa jee maal jee isii rabbashuudha jira kasii kajoollee sitti fidi haboo ijoollee mitii fi mucaa wal jaallatee fi jaalatte isiidha qabdan jiraate ammaan isinii kan naanatti
Waan takka sirraan qabu daruu maal sirraan qabu waan sirraan qabu keessoo bee. Eessa geessa fakkeenyaaf ban. Maallaqa hundi fuul fidinaan jettanii karaa hundan naafattanii na cinku jirta. Eenyu siin qabu fakkeenyaaf maal sirraan qabu eessa geessa. Amma ijaabadhu na anaa si onni godha. Hanumaa irraan qabu hin jira kama taatee jedharu tanaaf ni hamte. Tanaafis yaa. Amma fakkeenyaaf maal siin jedhee. Maallaqa eeggan na cinku jirtaa Kana keessa jirtu jechuudhaaf isii kana mashkuula godhu jirtanii isin dalagaa dhoogutanii carraaqata dhoogutanii. Akkana keessa hin jiru irraan jalaa akkata dhoorkus dhiisuus keessa hin jiru fakkeenyaaf ban. Amma harka nan balleessin. Obboleessa maal jechuudha daroo maal hin yaamte mata namni yaamte. Tanaafis yaa mitirra beektee siin naan jee. Maal firra beekan fakkeenyaaf. Suura kan dura dhaabbattee yeroo kan jirtu amma harka nan balleessin kilmaatti. Dawwal mee wallahi fannis fadda wali gaafa dhumee dachaasi fannis fadda gaafa dhumee fakkeenyaaf. Ana jaalatte moo fannis jaalatte. Si akkana dawwal. Akkamsi godheen. Anaatu wal sintaa isa fakkeenyaaf fannisiin. Si maallaqa namaa kakalettee na cinku jirta karaa hunda karaa. Mana obboleessa himee dhaggeeffatu takkaasiima. Laa bara dhaggeeffadhu siin jee. Laa hin jirjirin himee dhaggeeffadhu. Amma isin dura fannisi wal jaalatan niiraa akkaataa isin wal organizim beeku. Dhufee dhugaa fannis niiraa namaa tana kafa jedhee kan mucaa godheessisii guddaadhaan nan gaafatu dhufe. Ani kaa nama sirriitti ergitee beeku harraaqboon qabu bara. Maallaquma sanuu maaltu ergijeen. Tasanii nan naqu bara nammaan dara fakkeenya ba'e isaan as keessa jennee daroo waan namaa san kafali. Akkami waan isaan kennaan haa inni na gaafatu hara seeraatti na gaafatu jettee dhiiseen. Farsa ejjeddu hin jirjirin. Maallaqa itti qabdan qofa himachuun sirraa barbaadan. Aboon maallaqa irraa qabu nan naquun jee baran tana keessan akka mataa fayyatti. Angiree duuba dhiirti mooraa tana keessa hin jirtu jettanii waasila asin dhuftanii manatti mashkuula godhu. Daroo dhufee si jeeqan mama kana si dhufee si jeeqan. Yeroo hundi bilbilaan na jeequ jira. Abbaan sirraa qaban si jeequ mata. Bilbiluma obboleetii xiyyaatu irra bilbilinuu si geeti. Abbaan bilbila baran isaa nameen kan akka hiraatti ilaala. Daraartus ta'e isaanis ta'e akka hiraatti ilaalu jira wajjin jira jira kana. Wajjin jiraami daroo waan namaa kana ofirraa deebise akkana yaa hin turin taatu ijoollee tana iddoo hojjedhu akkana kanaan jeen malee wanni amma isiin fiddee amma sitti mana keessatti daroo tana namni yaamtee amma fakkeenya mana keessatti. Badumateetiifis yaa badumateetiifis. Moo isiin wanni isin dalagaa dhoogutee baratiin anallee dalagaa na dhoogute. Aboon guyyaa tokkicha san dhufee isii gaafa dalagaa tammi sii fi isillee dhorkame fakkeenyaaf. Sina eegutti jira kana namuma gizeenam dalagaa deeme dhufee sirra bashiisan fidii irraan tana yaami anaatu akka isiin si fiddu godhe. Waan itti qabdu qofa lafa kaadhu san ta'uu baannaan sarmuu. Wallahi obboleessa jettee dhaggeeffadhu. Laa dhaggeeffadhu naas hin jee. Laa jirjiru miti. Amma fakkeenyaaf waan jiru san dura keessa bari malee akkanumaan waan lolatti hin fiigime naas hin jee. Isin nama waa irraa barani nama dhalaa mana dhufee maallaqa eebis gaarree ta'e mayroo ta'e jinni ta'e moo gaara keessa isinii fuutee mucaa keessanis fuutee isin godhii bootee asitti amma fayyitee fayyee maraatuun bineensarraa nama deebite kanaaf ammaan tana mana dhuftanii mashkuula godhu jiitan. Ambar gaafas keessa hin jiru isin jabbara sayya. Darootti beektee maqaa maaltu si fide abbaan keetu sanaa dhufu. Maaltu si fide. Amma gaaranaa si geesse gaafa isaa wal bartannaa wal barsiise. Amma barsa jejjirin mee akkuma uummatichaas fadda wali gaafadhu. Mee mucaa san keessa jira hijiin amma tana asii fakkeenyaaf amma isii jaayii biraatiif amma asinna yaamtee amma kana nu godhuun kuni wallaan biraati malee dara. Bararra waa lamaan jiru. Ta'i mee maali wanni nan godhe fakkeenyaaf mee. Barkeessa harkama facaasin hin gattaa'e. Dubaree waan na qabdanna hima daaree daruu mee fakkeenyaaf maal si godhee beekaa? Nagootee waan si waan ati nan godhin sirra kaa kijibaan sirra kaa. Kijibaa kaa ilma dhufee si gaafa malee dhiira dhaabanii si nyemmoo gaafa sanii dubbii keessa keessa jira. Karaa hundaan na cinku jirtaa maallaqa namaa kafalettanii na cinqoo na cinqaa jirta. An kijiban beeku. Yoom guyyaa kamsiif waliin isin irraa fuudhee maallaqa san. Aboo waa'ee maallaqa irraa guban qabuun jedhu bilisa yeroo sodaadhu dhiisan. Taisan nan dagini. Aboo rabbiin sodaadhe isin warri miskiina akkana godhu jiru kun rabbiin sodaanne silaa ate. Aboo bilisa jedhu laa akkasii miti. Wallahi kan makkana afaan kana ilkee ta'isan. Laa geeffadhu kaan namni sin jutta baafadhu. Maaliin adda baafadha waa guyyaa tokkoon dhufee hin mana kana guyyaa meeqa dhufee doroon. Yeroo hundaa dhufu jiru. Guyyaa tokkoon dhufee asitti sii gaafadden san. Niiraa nama kana deebisee eegee mucaa wallabde nee keessa jibbite. Niiraa isaa qabalii fi jee mucaa biraa qabdi jira. Sanumaa maatu ni jirraa bara obboleessan qabdu seete moo micoontu namarraa dhalattee bara bineensa irraa dhalattee. Aboo akka hiriyaa wajjin jirraa migiraan afaani gaafadde san. Yoo san taate gidduu seenee guyyaa tokko san gaafatu sanii badiidha akka mataa kiyya diibaman karaa eegaa. Guyyaa tokko qofaami yeroo hundaa. Kamsi gaafadde. Guyyaa yeroo hundaa. Yommuu yeroo magaalaa dhaquun tokko harannaa baala. Hin kaadin kaa'u. Bara aboo bara keessi jiru siin jeen. Dawwali gaafadhu mee maqnoo na kijibsii dawwali gaafadhu mee dubbii kana jechaas gaafadhu. Barsi dura dhaabbattee jechuudha jirti. Taisii dhiisi mee isaan gaafadhu hin jeebar goomaan isiidhaan jeebiyo gaafana sanis yoon isaan wal taasise gaafadhu mee.
Egaa gaafa dhiyoo isaan akkana jenni naabbadii qabu. Kijibaan sirra Sirra haa jirti. Kijibaan sinjaa. Daroo osoo fakkeenyaaf waan akkasii lola akkasii wajjin qabaanne mana kana dhufaan sii jedhu. Lolaan ni qabi beektee. Kan beekan yoo Namni jiru dhiyoo tanaa isaanii lubbuutti gurraarraa akkuma dabre sanitti akkuma seeruma duraan dabre san irratti oofnaa itti dhufte kan. maali irratti of barmaa kanaa dhiise guyyaa tokko jesan jiini bira qote amma lolon qabnu ina yaamtee masitti gisee nama na piddees keessa takam jechuudha. Nati. Hojiisaa ture. Maal balleessee bibbeeka Maal balleessee maallaqa kan yeroo saa hunda hammaan dalagaan deemu dhabeetu kun dalagaa irraa eeggattee eegaan dhufe taa'u jira. Maallaqa biraa gaafattaami ilkee ta'e kanarraa kan jabseetiin baatii akka isiin lafa taa'u jirtu kana hoo dhageesse daqiiqaa tokkicha maallaqa itteetti dubbatte san. Boo guyyaa tokkichaan gaafadheen siin jee bara. Daqiiqaa tokkicha san maallaqa itti zaabdaafin siin jee edda maallaqa biraa gaafattanii. Ati rabbi sodaattu. Rabbi ni sodaadha garuu mujirima. Duuba gaafa duree tokko jettee baafadhu hin jireenya fakkeenyaaf waan biraa quban qabne yoo si taate kan bugootame. Yoo si taate. Hambari isaan lachuu wal qixa laale fakkeenyaaf dhiis si'achittuun baanaa bara. Ana mooyi si beeka. Ati rabbi heddummeessu jirta. Si beeku bara si beeku. Rabbi heddummeessu jirta. Rabbi miskiinaa fi dhalaa miidhaa jee. Immiine bara miidhaa miti bara isii tanaan akka namaa waliin dhabne ijoolleen isii achitti wal lolte amma fakkeenyaaf. Akkas naan hin jenne. Akkas naan hin jenne. Daroo amma fakkeenyaaf nama maallaqa ittanii waan isin dalaga irraa itti buutee wanni taate san amma isin lafa keessatti nagaa ammoo barbaannaa wanni taate san ta'uu baannaan. Abboo maali qabaree fakkeenyaaf reemaan. Sammuu ta'e sanaan bikka lamatti akkanatti addaan si baasa. Abboo jedhu hin jarjaree Barnaa qabini hin jeemaa. hin jarjaree fakkeenyaaf adda baafadhu reewwan namni siin jiru. Maaliin adda baafadhe eefaan dhufee beeksituu addumaan baafachuu jira. Lolli kun amma kanarraa hin maree fakkeenyaaf amma isii kana dhufee gaafataa jiru nama Eessa jirta isa sanuu barbaadutti jiran. isa barbaadu jiraattu fakkeenyaaf har'a jammarate miyyootu fakkeenyaaf yaa'ii nama har'a jammaramte niiraan har'a kafalamte. Ati obboleettii wajjin galanne. Wajjin lalan. Yoo wajjin lalan. Taanaan nuyi isa san maaliif karaa uummaratti hin deebisi. Isaanuu jechuutti hin jira bari yaa'ii nuumineeti michuu naa dhaqee gaafata niiraan karaa nagaatiin asii dhuftu isas dhiis nama hundaa dhiis jee jajjabeessu jiran akka mataa keeyyatti. Isiidhaan dhufee afaan nagaatiin asii gaafadhe bari guyyaa tokko jesan. Afaan nagaatiin ma karaa hunda. Siin lolee gara guyyaa siin lolee. Siin lolee. Guyyaa siin lolee. Waan nama farraa dhoowwuu hin dandeenye si fakkaanne. Aboo akkasii mitaan sii hin beeku bara sii hin beeku bara ammi sii bakka bileetii jallaaleetiin jidduu ejjeddeera akka mataa keeyyatti. Malaan takki guututti lafa kaa'u takki immoo waan isii wanni itti guutuu amma lafa kaa'i. Boo maal lafa kaa boo. Awoo lafa kaa'i siin jemmaa. Waan akkas kan qabu eenyumaa qabadheen dhufne umri jiwwaa tokkicha kan bichaan keessa jira. Tokko kana jawaaluma kana lafa kaa'i. Hoo qabadhu waan kee jechuunis waan biraa. Aboo waan biraa maaliin sirraa fuudhe waan isiidhaan. Boo maata lama si wasiin jee wallahi maata kan qabu honola. Boo qabsa kanaa sirraa hin baasati waan biraa haasofitanii. Kofoo tana sirraa fuudhe akkamuu. Qullaa akka haatee gara. Maaliin sirraa fuudhe fakkeenyaaf maaliin sirraa fuudhe. Waan irraa fuudhe maaluma obboleettii ijji geesse. Aboo gaafadhe gaafa fakkeenyaaf obboleettii lijee. Mucaa kana guduraa jaalatte wajjin jirra gaafa jaallattisinis walumaan jirru. Eega wal dhabanis. Way waan guddaan tu'a nama oolchuuti. Wilii arraan booda. Eeyu siin jaa maqaa keetillee siin beekuni. Toofiq. Toofiq imi. Harkaas nan balleessin. Bikka hin taanetti lubbuu ta'eef hin baasin. Aboo bara keessin jiru bara duraan sabballeessin. Maa jawwaala jarranaa furiga. Boo jawaalaa boo taasati. Abbara sayi taayi bara ni sila. Jawaalaa boo taa jawaalaa mi sila arra kofoo tanaa fi kamsa kana sirraa baasa. Dero tanaaf na yaam deebi. Kullaa si baasa baay'ee. Haya. Tanaaf na yaam deebi. Tanaaf na yaam deebi. Atis wilii ganaa waan akkanaadhaan waan hin taane hojii deddeemtee mataa hee kanaa bikka lamatti adda si godha. Illee taree bara keenyaaf asitti na yaamtee akkas na maaliif na deebi taree bara keenyaaf asitti na deebiftee. Yeroo biraan kee akkanaa si ta'a. Wallah wanni kana na keessa madda wallah itti jirtu. Wallah isa. Ifama naa godha ishee. Daroo kana nama godhanii dhiifama ta'a. Ifama naa godha. Dhiifama akkamitti si godha waan akkana. Ifama naa godha. Aboo wallah takka wallah waan akkana nama dandee bara. Khalaas gaama ifama. Khalaas obboleessa xiyyaaree sitti muka. Maal godhamu? Isin na deebise gaa namas waan na deebite maal beeka? Khalaas. Aboo. Khalaas obboleessa xiyyaaree qaali. Isin hundaa ulaa biraan kenna isin godhala. Waanti malee hin galaan atuu mataa keetti bakkee jira.
Biraanki kana dalagame. Rangge kana dalaga. Osoo ilmoo namaa tana harka balleessee harki nama deemu. Haala isin jiru dhiifama naa godhaa. Hojii waan waan ga'e. Hayyoo daadhii. Awo dhiifama. Awas laa hara daraan tokko dhiifamni hin jiru. Haa mee anuma taatu. Awaan mukuma kanaan irraa darbu muka harka na balleessee. Egaa Toofiqoon kun dhiifama naa godhee jira. Viidiyoo biraa qabadhee hanqaan isinitti eegutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.